Tole yashii amma ilaali, kun ola sittan agarsiisa. Kun amma silkii kiyya jedha. Kun amma silkii kiyya kunoo keessaa hin baha. Ergan keessaa bahee, kun profileii kiyya nan seena miti, duubatti deebi'ee sitti argisiisa. Fan YouTubeii kiyyadha. YouTubeiidha. YouTubeii seenaa. Erga YouTubeii seenee, kunni YouTubeiidha. Fakkeenyaaf jala kanatti argiteetta, kun asitti mana kan fakkaattu jira. Asitti immoo share kan godhaa jirti. Asitti immoo iddoo kanatti iddoo ida'u kunis jirti. Sittana hima booda. Ishiin kunniin hundumti ishiiyyuu iddoo subscribe godhaa jirtu kan argite, ishiin kunis jirti. Asitti immoo your kan jettu profileiidha. Ishii kan amma iddoo you kan jettu kan iddoo kana gadi tuqxa. Iddoo kana gadi tuqaattaa jechaadha. Argitee, ishii kana gadi tuqxeeto, erga gadi tuqxee booddee gubbaa kanarratti ol sii baha jechaadha. Jiitu Tubeii yookiin maqaa keetiin ol sii baha jechuudha. Yashii kan jedhu achirratti sii baha. Erga sii bahee kana gadi cuqaasta. Argitee tamini, erga kana cuqaastee booddee viidiyoo amma erguu barbaaddu erga cuqaastee miti, gadi xuxxe miti, akka profileii keessa gadi xuxxe miti, erga gadi xuxxee booddee bakka kana dhufta laa, jala kana laa, argitee, iddoo tana, iddoo idoo tana xuxxa. Sittan agarsiisa, amma post godhee waan ta'e. Na amma viidiyoo keessa naa galeera. Wantoonni ati viidiyoo waraabbattee jirtu sii bo'u as keessatti la. Wantoonni ati amma viidiyoo keessaa qabdu marti isaayyuu sii dhufuu jechaadha. Sii galee, fakkeenyaaf mee maal viidiyoo kanneen keessaa maal anani post godha jedhee yaada. Tole, ishii kanan irratti kun amma sagalee dheeraa ta'uu qabaa beeki. Bakka amma argitee si'a lama na gaafata, nan cuqaasa. Ergan cuqaasee na barbaadeetu kun fidee dhufee galchee jechaadha. Erga dhufee galchee iddoo kanatti barreeffama waanan jedhee barreessuu barbaadu, amma waa'ee dhufaatii gooftaa Yesuus Kiristoosidha kan isaan simachaa jiran misirroonni kunniin jechuudha. Asitti waa'ee maranaataa gooftaa Yesuus toluu jedhee barreessuu nan danda'a jechuudha. Jedhee barreessuu nan danda'a jechaadha, maranaataa. Si galee? Maranaataa. Kazaan fixe miti, qoy asitti argisiisuuf jedhee tanani postiin godheeraama. Gallakkiseen jira, bakka amma deemaa jira. Argite, deemaa jira, kunoo kana agarsiisa. Kunniin gaggabaabbatee, kuni amma gaggabaabaadhaa si erga jechaadha. Kunniin amma fakkeenya akka TikTokiitti xixiqqeessee xixiqqeessee kan si erguu jechuudha. Maaliif daqiiqaa dheeraa, daqiiqaa 2 oloo ta'e malee YouTubeii irratti ol sii baasuu hin danda'u bakka viidiyoo kanatti. Mee wanta akka nan barbaada ammoo amma wanta viidiyoo YouTubeii kanarratti sii baasu, viidiyoo kanarratti sii baasu. Si galee, amma ergeera, bakka amma erga daqiiqaa eeggata. Garuu inni guddaan ati kan beekuu qabdu, kan ati duratti ergite sun bifa kanaan ergite, bifa amma ani erge kanaan ergite sana. Kan ati amma ittiin post gooteettu. Bifa asuma irratti itti fufee tanatti sitti mala. Asuma irratti jechaadha, amma ergee jira waan ta'eef, ergee jira, keessa seensisuu duwwaa duubatti beekan keessatti deebi'a jechaadha. Duubatti bahee keessatti deebi'ee ammallee ergan tuqadhee booddee profileii kiyya as jala seenee, kan jala seenee sana booddee mee viidiyoo sagalee dheeraa wayiin barbaada. Waan faarfannaallee haa ta'u, mee barbaade tanaan akka inni YouTube irratti bahu gad lakkifamu sitti argisiisaa jechaadha. Fakkeenyaaf faarfannaa as keessa wantoonni nani sagalee dheeraa qabu jira. Mee faarfannaa mucayyoo kanaan gad lakkisa. Isa kana amma YouTube irratti sii baha jechaadha inni kun amma. Dhuftee iyyuu argita, jalaa seente akkas gootee akkuma nama siin jedhe kana ila tana sirriitti ilaalladhu, ishii bakkee kana amma argite akkana sii fide jechaadha. Akkaataa post godhuu na gaafattee mitiire, sana booda suuta itti deemaa bartaa baraa deemta. Kana jalatti waa'ee faarfannaa mucayyoo kanaa, faarfannaa obboleettii keenya kanaa waan jettu barbaadde as jalatti barreessite jechuudha. Erga as jalatti barreessitee raawwattee, ani amma barreessaa hin jiru. Faarfannaa obboleettii keenya gaddise. Faarfannaa gaddii. Dhaggeeffadha. Jedhe miti? Okay. Ergasii booddee, ergan barreessee booddee dhaggeeffadhaa jedhee, ani boodallee sirreessuu nan danda'a. Ishee kanan cuqaasa jechuudha laa. Select add version. kan jettu kana, ishee kanan tuqa. Ergan ishee kana tuqee kana naa fidala. "No, this not media information king." Ishee kanarratti cuqaasa. Ishee kanarratti ergan cuqaasee deebiin post nan godhaa jechaadha. Duubatti deebi'e kun post godheen jira. Ishee kanarratti cuqaasee duubatti deebi'ee postiin godha jechaadha. Kun deemaa jira laa, argite. Kun deemaa jira jechaadha. Bakka erga deeme booda inni iyyuu dhufa, hin bu'a bakka akka kanatti ishee.